Hamman qabu dhiibbaan dubartiitti dhufu, meeqa kan fooqee irraa darbatame kufu. Fayyaan mana baatee du'aan seelleen dhufu, fuula rakkoo kanaa eenyu nurraa cufu? Yoomii guyyaan durba kophaa baasuu nafu? Hanga Rabbiin fedhee dukkanni nuuf ifu, numa tura silas waa kana ta'e nafu. Furmaanni dhufuun isaa nafu. Rabbitti hirkannee yoo nu wal taane, yaa Rabbiin gargaarsa kee kadhanne. Rakkoon dubartummaa baay'eedha waan taateef, meeqaatama kanneen akka hin taane taate, meeqatu osoo miilaan deemtuu lubbuun baate, kaan akkuma ture jenne bineensatu nyaate, hangi Rabbiin baasee qofti najaa baate. Dhayitee achi geesse gubbaaf jalaan baate, birmaduun soorattiin gabra namaa taate, dhagayyoo bu'aa qabaateef gariitti akeekne maletti hin seenne. Yaa Rabbi, gargaarsa kee kadhanne. Dhugaadha, irra caalaa maatii jecha yaate, haadhaaf abbaaf yaaduun yoo khayrii qabaate, kophaa biyya bahuun seeraan ala taate. Ammas rakkoo biraatiif isaatil baate, waggaa meeqa diinqaa keessa baate, waan argatte maatii yoo gargaarte kaate, jiruu fi jaarrachuu rakkinatti taate, heerumtee bultii sii dhaabbachuun fagaate, kana rakkoo maayyee mul'atu addaate. Umriin gaa'ila si of durachi kaate, rakkinni dachaate taate. Dubbiin kun dhibduu taanaan dubbanne, yaa Rabbi, gargaarsa kee kadhanne. Waan laaftuun seenaa keessi dubbii jabdu, toosiin rakkoo maatii siisiif taabdu. Booda kama taatu, eenyu siidaa yaadu? Kun waan dirree jiruudha, isaa waan fayyadu. Umriin itti heeruman yeroon si gabaabdu, yeroon silaa dhiirri warrummaa barbaadu, wayita siin fuularraa ijoollummaa qabdu. Diinqa.